Shaantaa keessatti. Shaantaa mana kaan keessatti. Tun shaantaa mana kaan keessatti. Sii galee? Kiyya takka illee mana Ijoollee dhiistanii yaa'ina. Ijoollee fuudhii deemu. Tun dhiqamtee dachaafamtee jirti. Maal? Ijoollee fuudhatii. Kolkoloo ijoollee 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 qabnu Koo kolonda qabu illee ijoollee fuudhatii maal? Ijoollee kun hoo? Ayyee Ijoollee fuudhatii. ijoollee sirra deemne. Sirri deemne. Anti yaa'atin jiru. Ijoollee ati quba qabaata. An quban qabu. An ijoollee waa'ee ijoollee hin beekan. Halas kana bira Ittuma dabre. dhiisati. Ishiidha ittuma dhiisati. Amma aaneen amma akkatti dhaabamee kun gartee. Fagoon waajjira seetaa amma naannoo kanadha. Halas inni Isaan kutan jettee ilmaan ijoollee dhiisanii. isin akkasitti dawwalaa inni fi dhufa. Amma takkanaati halas nuti Amma waan shaantaa hojjetan mana caalmaa keessa kan naa baasee. shaantaa siifin fuudhaati. Halas ayyee araab shaantaa si fuudhe yaani nu qaasi. Ayyee amma akkin jedhi. Anammoo isaas gad deemeeti barbaadeetiin dhabe beektaa. Isaas dhabeetiin jira. Egaa hanga gangan achi qabu kan dalagaa itti naqu. Kana biraa illee ammaas nama tokko laaladheetiin dhufaa jeetii yaati. Ol deebi'e egaa wanni kun booda egaa wayina laallatti iyyee. Egaa amma sani jechaan ol deebi'e jechuudha amma kanumatti walitti isin dhiisee ol deebi'e dubbii biraati. Marraa hedduun irra deddeebii kan taane jechuuf hin jedhe. Saniifuu ati mee akkamtu karra sii malaa karra sii wayyaa tokko. Yaada tokko bira mala dheerisi isarraa dhumaa jechuudha. An bikkaan itti deemu qabu osoo hin ta'a. Bikkaan dhabuun qabu deemus. Wanni beeyi Isin tasii bikka dhayitu qabdi. An bikkaan dhabuun beeku. wanni si gurguraaruuf hin jirtu maaliif egaa jechuumaaf hin jirra. Bikkaan Waan takka dubbii irraa dhumaa takka beekaa dubbii irraa dhumaa takka namaa himaniitu akkasitti namni waan garaa sirraa fudhata. An bikkaan dhabuun qabu laa. Asis bakka dheetu qabdu jechuudha. Isiif bakka dheetu qabdi jechuudha. Waan bareedaadha kunis. Amma meet furmaanni dubbii kana akkam jettee yaadda duuba amma kana laaltu. Ati bakka dheetu hin qabdu guruu yaaddi. Isin kan sirriitti walta si hammattee miree. Dawwal seena yaamte. Ayyee gaan nama irratti walii haamsa qabu waan malee innummaan dhufee akkana bitee na gabbaasu. Barri isiinis waa namaan qabaaf na yaamne. Laa. Taatee kana kottu meetis ilaalee hanga tokko maaliif namni nama gidduu waa laaluun bareedaadha. Akkana jarjaree namni manaa gahu utaaluu farra utaalee ispaaltii dhaabbachuu farra wanga tokko namni mana keessa nama arge achi booda beektaa yoo achi booda akkasitti wanni takka ni haalli furmaata ni argatti yee waan yaaduu fi isinis sanumaaf naan jette. Nama bikkaan itti deemu qabu gabaabaa. Ati immoo bakka itti deemtus hin qabdu jechuudha. Ati immoo ilmaan kee arra bakkumaan itti deemu hin qabu. Hin qabu yaa ilmaa dhabu. Haasoo dhumaati. Yoo kana booda bakki dheetu argamee duuba. Isaan dhaqa. Har'a hin jiru yoo boruuf iftaan argamee. Yoo dalagaa taate ni deema. San dhabnaan eessatti hin deematte. Bikkaan itti deemu qabu. Afri rabbiiti. Sarara dhumaatti walaa walaa. Ijoon bar qubattee bar qabdee mana. Halaas akkas taanaan wanni biraa wanni goonu jiru jechuudha. Wanni biraa wanni godhan jirtu bar kana sanaa irraa deemaa jeetinin bar jala muranii. Warra atis ka asirra isaanuma itti bara akkas maaliif jennaan oguu namni tokko ni taa'ee egaa wanni itti yaaddu maalire Maali kaayinuma deemudhani. egaa ati numa deemu dhagaa Anumaat irraa deemadha. Kana isaan ilmaan isaa guddiftuufi hin deeman. ilmaan facaaftee moo Hin deeman. laa ilmaan darbina laa dubbiin biraa Yaa wanjin qiyaanee kan nan dadhabadhee barjii. hayyee Nan dadhabadhee diidaa qabaan hin Ni deeman. guddisaa bitee. niin guddisaa Inni waan isin jettu hin dhageessan. ay hoo jee baadhu Inni nama akkana jiru deebillee birallee duun jedhu. eegadhu eegadhu sooduma na jee Akkuma baatuun wayii afaan na baatee guddifti. Jechuu kana afaan ilaaluu jirti jee Eegaan galtu maal isheen jettu maal hin taane. Irraa hin yaa wati maaf irraa nu taale maaf irraa nu taale Kartuu ta'u qabu haa ta'u. ija Bakka nyaata addattee deeman talti. ay dubbiin biraa dhaabbattee immoo ofiin maal ofiin akkana qulqulloo Afrikaa qoom bareedan keessatti Kana kana maal jette mee? Ani hin godhe Afrikaa ani hunda keenya qaa bareedan keessatti nama mana nama dhufe hin deemu bakka hin deemu hin Deemuu qabu mee hoggansa na hin deeman mana guddifate. Namaan na fide ilmaan naa guddisaa ilmaan isin dhalle akkami guddiftiif Ayyee mee dubbiin tun maal maal fakkaatti mee kan laalte mee dubbii kanaan akkam jette mee? Anfar dubbiin tun awwaamaan ittiin kun dhabee bartu tana gurguddaa dabalatanii taa'anii ilaalan malee ani tana mataa fayyatti waan hin jee adda baasuun qabu bara. Maaliif Egaa namnis gaa walirra waa argaa mire ijaan an arguun arguu ija ijjiin an arguus bakka malee arguu dandeessi. Ta namni bira ilaalus bakka akka namni itti walirra waa argu waan adda adda ta'eef nama tokko kan dura lafa bu'u egaa laalchisuudhaan barbaadee waan bakka kanatti. Ayyoo akka fayyataa lafa. Yoo ta'ame dhiisi awwaal irraan waan barana keessa baanee walumaanuu ni beektaa miti. Ana osoo dubbiin sun hundi wanni natti hin taane irraa jalaa deeman. Lama cabuun beektaa takka cabte ammas lama cabuu tanaas rabbi sin buusini. Hin deeman. Khalaas takka jaa guddiftuu. Khalaas ijoollee bira teessaaf gaati. Guddisaaf. Guddisaaf. Yoo ijoolleen sun sirba waa taate hoo? Maal taate? Abdii rabbiin beekani haa jechuun siin jee beekadhu ijoollee waa taate. Waan takka hin taate. Ijoollee ilmoo namni fi ilmoo dhala kam dhiisanii hin deemu. Jaa fudhattee adiin tuna jaa fudhattee fi dhiisanii hin deematte. Ati guddisee jirtu immoo. Ayi dhiisanii hin deeman naan gaariin guddisaan jeenga. Akkamitti dandeessee guddifte duubati? Egaa amma kun ji'a takka kun yoo 15 irra jira. Miyyoon ta'an gaazexaa amma jechiin tun qe'een turris paartiidha. Kana qabda moo sana laala horkitamee akkamiin guddifte akka itti guddiftu? Ilmoo ni qabda amma dura? Abbaa guddisaree ilmoo wayii guddisa. Yaani habar namni kun beekadhu tiishitii Yaa kana dhiisi mee haa ta'u haati isheedhaa han dhiisi fayyimee nu haati mee nuti ni yaana. Khalaas nu haati. Ni yaana? Nama bar nama waa irraa tartu bar dhagaadha dhagaa bishaan irra buusan bishaan gadi hin seenne. Beektaa kan duraan haadha manaa bira geessee tumaan kaa isiin yookaan isii gaffitee isiin mana haa teessu jee yaada wanni akkana itti haasa'uufi. Jirtu ree nama nama qayyaramu tokko walitti ni haasa'ta mee mataan agartu waan isheen haasa'u. Uummata akka bara kalmoo irraa dhabe kaani. Halaas gaa isumaatu qaree as kaa'ee beektaa isii akkas taanaan. Isumarraa dubbiin bara. Wanni afaan fogeessuuf hin jirtu. Harkatti laannu dubbii biraati. Egaa namni gaa mana ifitti gaa egaa mana ifitti mana keetti kasaaraa seenuu rakkoo bara. Anama humna harka sitti ilaalu sanuu qabu itti fayyadamu. Asema daadirkaa sanii kun toltu warri waan dumaashiitti gadi erge malee dumaashiidhaan gaa egaa horii kanaa jira gaa dhalaa dhalaa beeka dawaa dhalaa dhalaa beeka dawaa dhiiraa dhiiraa beeka egaa deemi dubbii san laalii bichaa yoo ta'e malee amma hanganaa achiin dubbii biraan qabu. Dumaashinni haga dhufu dumaashii ta'uu wajjin dubbattan gaa. Kottu. Kottu. Haa dhufanii. Mana alaa tokko hin baasan dhufanis. Maal jennaan dhalaan hanqa dhiiraa garaa hanqa hanqa namni hanga afaan waliin fa'amu namni dhiirtinis afaanuma dhiiraa beeka. Dhalaanis afaanuma dhalaa beektu waan ta'eef hin jeeqa. Amma naaf isa dubbachuu walirraan tollu hin jee. Afaan biraa hin goggoysinu. Haasawaa faayidaa malee laattis haasawaa ooluun faayidaa hin qabu. Faayidaa malee nama godha. Halaas ati ijoollee keessa taa'ee isiin Fudhattee baadiyyaa. adeem ture ijoolleen. Fudhattee adeem ture. Fuudhee isaan geessan. Ijoollee. Mana isaan geessaree fuudhee. Anammaan tan namaan na komata amma. Anamma isii isii yoo isuma isumaan deemte malee ijoollee fuudhuun amma ani mirga ittiin qabu. Aada nama manatti dhiyaatu dide kunu ijoollee manatti dhiyaatu ishii mana deemte nageenya nagaan galata ilmaan isaatti. Nagaan itti dhufata. Egaa ammaa darbar numaan dhabeewu kanama kaan irra dawwala kanamaa irra dawwala halaas saamee gacha jidduu. Egaa kanaafuu akkasitti immoo isaa bula harkatti qabnu jechuu barbaadeeti. Akkasitti ati immoo yoo rabbi si laaffise amma kaasa akkasitti taanya akkasitti ati immoo ijoollee sirra dhiiftee yaada jechuudha. Ani ijoollee mana irra dhiiftanii ani ijoollee butanii jaatanii ani isaan keessa ijoollee. Haa ijoollee ammaatti naan geessanii hojii dhalee duraan rakkoo hojii dhalee taa'u jaatanii ammaatti hin beeku. Ati immoo wanni asiin furmaata qabduuf hin jiru jechuudha. Ani asiin furmaata hin qabu. Ijoollee isin kun irra dhiiftee deemtaan harmaan qabu ilmi ijoollee kamiin godhe. Harmi aannan ni qabu. Egaa duuba akkamira yoo aannan ni qabu aannan qabu bira dhiifne aannan qabu bira dhiifne bira. Fudhattee deemtiree an feetu isin leen feetu haa isin feetu haa deemtu nan dagalu waa isitti naamusuma hojjaan taa'u. Abbaan lafaa gaafa dalagaan dhaabte fuudhee dalagaan geessu. Dhumate jechuudha. Dhumate. Natti gurguraan naa jira. Wanni natti itti beekamtu hin jirtu. Si dheeressinee bara. Halaas ati immoo huccuu ijoolleetis fidii bira kaa'i. Yoo ta'eef ni ta'a yoo hin taane taa'u huccuu ijoollee naatu bira kaaya. Akkasitti. Bara yaa bu'aa lafaa. Ijoollee tamii fuutanii haatan immoo. Fuutanii haatan immoo. Laa huccuu ijoollee si garsiisneeti nuti biraan amma ijoollee nyaata waan soora isaaniitii wajjin. Ilmaan dhiistan deemin. Nuti hin qabnu waa cinqii. Ani cinqii na qabu. Nuti bara amma siin siin jira bara. Ani cinqii qabu la. Siin cinqii jira. Mee amma intala ishee kana godhattu naa naa shifimsitee lafatti na dhabuun sodaata. Anni shak. Dhoyitee jemmuu libsi godhanii shak. Namni nama naasuu dhiisee jira. Mee intala nyaata adda addaa lafatti na dhabuun sodaattu. Namni nama argachuu dhiisee jira. Namni. Ati amma sitti si dhiisee deemu yaadini an qabii deemu nama fayyadina kee. Laa amma sin dhiisu sin dhiisu. Eegan akkana arge. Bakkaan itti si dhiisu hin qabu. Ijoollee isaa bichaa bichaa akkana harkatti osoo beeka ijoollee isaa bichaa asitti hanagaan itti dhufatu. Egaa ilmaan fayyaa qabu bishaan dhiibnee bira yaa'u. Rabbiitu eegaa fi mee. Akkas. Akka kaan immoo akka dandeenyetti haa danda'atu. Bakka dadhabeetti haa tarraa dadhabe haa sifitu. An kanumaan beeka yookaan haa danda'atanii. Akka isaanii taateti. Egaa kana bira qabnu gaafa ilmaa biraa. Mataa humna oluu nuuf hin jiru. Akkasitti ati immoo ati seeniin ka'a amma. Seeniin ka'a. Mee huccuu ijoollee akka ol laqe. Huccuu ijoollee olii fidaaf. Huccuu ijoollee huccuu ijoollee buqqaaseetiin bira kaaya. Maal maqaddaa isaanii hunda. Waa hunda. Firaasha isaanii bakka isaan rafanis. Nuti waa hunda agarsiifnee biraan warshaatti salaam haala jedhamee. Jirkumaa aggaa biraan nama malee waa garaan nan danda'u. Dhiisi garaa akkana garaa akkanaa irra jabeeffadhu. Bakkatti garaa akkanaa garaa akkana akkana Ilmaan dhiistanii yaa'ina. Ilmaan dhiistanii yaa'ina. Yaani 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 yaa'u bakkatti eenyu hin qabnu. Laala amma huccuu sanumaan itti kannu laa. Sanuma itti kannu. Normaal meeqa kana maalas. Meeqa kana. Kana keessa jirti. Huccuu amma itti kannu kunu. Huccuu ijoollee isaan shaanxaa keessatti. Tun shaanxaa mana kaan keessatti. Tun shaanxaa mana kaan keessatti. Siigalee. Ijoollee dhiistanii yaa'ina. Ijoollee fuudhii deemu. Huccuun dhiqamtee dachaafamtee jirti. Maal? Ijoollee fuudhatii. Kolkoloo ijoollee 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 qabnu maal? Kolkoloo na qabu illee ijoollee fuudhatii maal? Ijoollee kun hoo? Ijoollee ijoollee sirra deemne. Sirra deemne. Anti jaalalli jiru. Ijoollee ati quba qabaata. An quban qabu. An ijoollee waa'ee ijoollee hin beekan. Halas kana bira dabre. Ittuma dhiisati. Ishiidha ittuma dhiisati. Amma aannan amma akkatti dhaabamee kun gartee. Fagoon waajjira seetaa amma naannoo kanadha. Halas inni. Isaan kutan jettee ilmaan ijoollee dhiisanii. Isin akkasitti dawwallaan inni fidu. Amma takkanaati halas nuti yaane. Shaantaa hojjetan mana chaanaa keessa kan naaf. Shaantaa siifin fuudhaati. Halas ayyee shaantaa si fuudhe yaani nu kaasi.